Ashamaa jaallatamtootaa fi kabajamtoota maatiiwwan keenya. Qophii keenyaan odeeffannoo wayitaawaa dhimma Shaneen walqabatee qabannee jirra. Turtiin keessan hamma dhumaatti nu waliin haa ta'u. Nama Marroo ijoo kan ta'e Jaal Shoodee irratti tarkaanfiin fudhatamee jira. Shooddeen nama ijoo Marroo yoo ta'u, yaalii waliigaltee Taanzaaniyaa Daarii Salaamitti taasifame irratti Marroo waliin argamee ture. Imala Taanzaaniyaatiin booda ajajaa waraanaa waliigalaa naannawaa Wallaggaa taasifamee muudamees tureera. Godina Wallagga Bahaa aanaa Haroo Limuutti naannawaa Ganjiitti dhokatee motoraan socho'aa osoo jiruu eeruu uummatarraa qaamolee nageenyaa qaqqabeen tarkaanfiin irratti fudhatameera. Shoodee dabalatee gareen isaa waliin socho'aa turan hundis barbadaa'anii jiru. Odeeffannoo dabalataan goolli waraana Adda Bilisummaa Oromoo Shanee raafama guddaa keessa galee jiraachuu beekamaadha. Cimina raayyaa ittisa biyyaa fi waraana bilisummaa Oromoo Jaal Sanyiin hoogganamaa ture karaa nagaan deebi'ee jiru waliin dhaabbachuun oppireeshinii taasifamaa jiru dura dhaabbachuu dadhabuun shororkaa'aa jiraachuun dhagahamee jira. Keessoo waraanaa Jaal Marroo fi Jaal Abdii gidduutti walgaareffannaan uumamee jira. Walgaareffannaa kanaan yeroo ammaa gareen kun iddoo lamatti walqoodee yaa galluu fi hin galluun walitti dhukaasaa jiraachuunis hubatameera. Walitti dhukaasa isaan gidduutti ta'aa jiruun ijoollee hedduun du'aa jiru. Akkasumas ijoolleen hedduun wal gurmeessitee harkaa badaa jiraachuu odeeffanneerra. Jaal Marroon suuraa tiim Jaal Sanyii kanaa ilaaluun hirriba dhabee ammas Ugaandaattiin deebi'a jechaa jiraachuu odeeffannoo keessoo nu ibsiteetti. Ijoolleen daandiin hooggansa keessanii sirrii hin taanee fi lubbuu isin balleessuu beektanii galuuf fedhii akka qaban eeruun nu gaheera. Kunis cinqii guddoo mana Shaneetti naqee jira. Kanaaf warri fedhii galuu qaban qaama nageenyaa itti dhiyaatu dubbisuun yeroon gara qe'eetti imaluun irra jiraataan dhaamsa keenya. Egaa jaallatamtoota miidiyaa Kiilolee, qophii qabannee jirru asumarraan gulumnaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Galatoomaa.